Maali nyaanni hin jiru isa nyaata maali beelooyni garaa waliin nu iyyee bar. Nyaata hin goone mana keessatti. Nyaata maaliin godhe jetteeti yaayyooti nyaata hin goone bar dhiisee nyaata godhu maal seete ni beekta laal amma nyaata yoo arra goone borus ni goone iftaanis ni goona wanni kun raashinii mana keessaa ni dhumu saniif guyyaa takka takka laal akkanumatti laal bira dabaruu ni beekta akkas. Nyaatarra amma isin waan diddibatanii isin irra jira barra. Namni Ayidaa. nyaata malee jiraata. Garaa kana eenyus si harka ayyooti nyaattee nyaachuu baatte eenyus si harka laazima namni nama harka baatus kan bifata si beelaan ilaala. ta'a. Ayi. Ati Uffanni amma bar mee uffanni waan gubbaati bar. Dantaa namaati jecha namaati nuti nyaata waan hin qabne. Yaa Rabbi si magan amma biddeenni takka ni jiraati. Qoy mee sitti hin gaffidha biddeena. Maalum inni garumarraa ati garumarraa hin dalagin mee yeroo hunda garaa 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 kanarraa dalaguun faayidaa takka hin qabu. Namni ammaan tanaa garaarraa dalaguu dhiisee jira. Namni laal gizee gabbaatu namaa si laala. Hiriyaateetis si harka, ollaa si harka, qaadhimaateetis si harka, babbareeddee yoo gabbaate malee mee garaa nyaatte nyaachuu baatte Sawwaan garaan kun wayii gubbaati si bar. hima. Sawwaan gubbaati bar. Nama garaa guuttatee gubbaan bareedee deema. Ayyoo lakki wanni akkasii san hin jirtu ayyoo. Ati amma waan an sin jiru na jalaa qare ilaal. Maal garaa kana waan feete nyaattus waan kanaan nyaadhe jee garaan sin himu yoo atiif himte malee. Waan kana na kan nan jee hin dubbatu inni yoo ati dubbatte malee saniifuu amma biddeena takkichaa kana nu biteetiin jiraati. Atis cinaa fudhatteetuma kaatee haa saahiba kee faa bira dheeyxee mana saahiba keetii faa dheeyxeetuma akkasumatti haa har'a bar biddeena laal ammas biddeena mana keenyaa hin fidin jee dhageessa biddeena addas na jeetuma kararratti arkee akkasitti fidadhee jetteetuma akkasitti deemtee achitti waan isaan nyaatan san gubbarra kaayyattee waliin nyaattaa jechuudha. Okay, ganda keessa deemeeti mara karadha. Kadhaa miti beek. Kadhaa miti beek. Kadhaa fudhatanii dhaqanii itti naannaqaan hin jirtu beek. An ganda keessa waan deemuuti amma. Qoy, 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 dhaabbadhu. Geelota kee bira deeyta. Laa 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 geelotaa fi maaraan hin jiru ani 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 tatiyyaadhi isaan duruun hin pilaana kiyya lafa kaayyadde. Ati amma hoo an kan malla akkana kiisha keessa akkana gassuu qabdu ayyoote qab. Qabinarraa ayyoo. Sukkaraa fi bishaan hin nyaadhe edda seddaan ganda keessa deemu. Way maaluma ta'e kun natti hin baane gurbaani. Way maganee magan. Nama mataa cinaa kiyya kana haa. Bishaan fi sukkaraa nyaadhu maaltu naan ga'e dantaa feeti fedhii keeti. Hay. Kan cinaa kiyya kana pilaanaan ani pilaanaan an baase anumaan beeka. Ati bar natti hin baane duraanuu abbeeti baate. Pilaanaan an baase anumaan beeka laa. Ganda keessa deemee mara kan karadhu. Hin kadhatini goggogaa nyaadhu taa'e. Wali goggog garaaf duddi wali si amaxxanu hifuu. Lafee tana onno dantaa keeti maal naan ga'e. Akkasitti. Alhamdulillah. Ani bar gaafumaa. Naaf beeka mala. Warri keenya kun warri keenya kun warri Itoophiyaa kun dhufanii dhufanii asitti dukkaana banatan. Waan hedduu banatan. Saniifuu biddeena hojii kanarraa. Haaluma sanarraa waliin lallaaqame biddeenini. Saniifuu dhaqeetuma kanaas nyaadhee. Har'a yoo rabbi je maallaqa hundaan nu fidee dhufa ayyooti. Yaadda'inati. Inni biddeena. Kanattiin gaamma kana qabadhee gabbahaa jechuudha. Alla na dhufte eessumaan seena waan hin godhu hin qabu bakka isuma taa'ee eeguudha yaaboo. Haa dhuftu ree maali isa dalagaan hin jirtu haa dhuftee haasoytu waan isiin haasoytu. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Nagayaa. Dansaa. Baga nagayaan Yoom dhuftan kaa. bantan galtan? Kalee gabbanne beekee adda. Kalee bantanii? Eh, Maal hojjechaa jirta? Ati nyaata waa xiqqoo takkaa fi buna shaayis numa hojjan. Oo nyaanni ni sin jira? Ee ni jira Mee nyaanni. na agarsiisi kee ilaalta. Wanna hulbataas ni goona. Kuni maal? Kuni hulbata. Hulbata? Ee. Kan qofa gootanii isin? Ee kadhibiitis ni jiraati kanuma amma kaale kana jirus. Kan biraatis ni jira? Ee. Hulbata. Hulbata kana hin beekaa beek dur. Akkasii. Maal godhuu deemti yaaboo? Biddeena muratte kunna. Hayawi. Kunno. Hay nyaatte. Usaamee. Usaameen malaalaa amrii. Bishaani. Mee maallaqa kanni dura? Maallaqa maali? Haaya man nyaachuutti hin jirtu sanuu distii yoo bituu irratti. Hayi Maal Usaamee haadha nyaadde? tun ajaa'ibaatiin na dhufee. Maali nyaadde? Amma ol bata kiyya tuqattee nyaachuutti hin jirtu ati. Maallaqa kafalaa? Hoo baasaa abbaa sana gabbaasaa jee namtichi. Hin kafala, hin kafala dhaabbii. Mee kafalee? Hayi tun dalagaa bar. Mee bishaan maalii duydaa miti maallaquma as kanne. Hin kafala, maallaqa hin kafala. Udhame mucaa Maallaqa? kee. Ee maallaqa. Hin kafala, hin kafala. Hin kafala. Hin kafala, hin kafala. Maallaqa? Akkasii miti ati. Dhageesseemi? Deebisaa fidi. Fidi kaa naa kan yoom naa kan itti already. Deebisaa fidiree. Naa kan maallaqa. Ani yoom hin nyaadde? Hayee narraa bee deem ati kaan joo miti waa nyaachuuf dhuftee deem bee narraa. Bishaan na baastee. Rabbi si haa kannu deemee deem biyyee dhugiti. Deem dhugi mee biyyee deem maa bishaan naan jechisa sanuu dhuftee Rabbiin kaan jumaa akkam na ajaje har'a kaan joo jaanii. Tana haraam namaa nyaachaa baatee haraam namaa ta'e kana isii gabbisee. Dhageetti. Mee bee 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 deem na geeffa Gadi dafi. dhufa barus. Oh bee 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 deem mee deem. Haay sanuu gaggara galtee galaatti mee deem. Ati ta'e gaalaa liqimsitee namtu maal kaan joodhaan deem bee mee qarqara mana kiyyaanatti hin beenaan. Deemne waan ma isiin fidduun laalaa'u. Haay tanuma baasaatti yoo kaatu. Haay sana ol bada naacheetu walaal awwa. Maallaqa na dhageessisti yoo. Aboo eessumaa rabbiin na fidde. Haay namni akkanuma dalagata. Haay maal isaan kaan joodha jaanii deddeemanii waa xareetu qulqulleessitu. Sanuu qulqulleessituudha ifiin jetti. Haay anumaa zarafuu dhuftee yoo addeen. Jabaan isii haa baafatu tana dalaga irraa ari'u. Haay mangistiin nama akka namaa marattee ofirra keessa. Addee bunuma kiyya addee magaalaan tiyyaa shaashaayi. Maal jette? Gannamee kan Maali? dalagaa jirtu. Maali maaliin balleessise? Eh? Maaliin balleesse amma? Maaliin balleessee miti maal biddeena illee gurgurtaati bikki kun dukkaana moo hoteela natti mimmiidhafi. No nama kaayyatee mi nama micoo teenya takka kaayyate biyyarraa dalagaa hin qabdu so bakka as gurguradhu hin jeen amma. Si galee mi waan biraa barbaadu takka miti. Warra Waanuma biyyarraa dhufe? ee gaaruma ooluuf Warra Itoophiyaa asi gurgurtaa waan Itoophiyaa. gaaruma ooluuf Amma 5,000 sitti qoraa beeku. Akkam akkam jechuu dukkaanni kunuu 5,000 hin baasu. No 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 5,000 Sotaa sitti qoraa egaa malee hin taane ati beektaa maaliifi warri Itoophiyaa keessan kun agarteemi biddeena fiddanii dukkaana keessan barbaree fiddanii dukkaana keessan hin taane beekati. Saniifu 5,000 amma qaxxaamuu qabda dafi. Samaa Mee laalamee as dukkaanni keessa kun maaltu jira mee amma oowwa keessaa dhufe. Maal wanni achi naqamee taa'u sana? De shorbaa fi wanti ijaaru. Wanti ka ijoollooti. Ka ijoollee xiqqoo fi. Ijoollee kan bitanii? Ee. Hin gurgurtaa sanis? Ee. Hii? Ee. 6,000. Hayi. Hin gurgura shur ijoollee xixiqqoo fiddee ammaas waan akkanaa baas taate. Amma mee soodaa qabbanawaa kana dhugine yaa. Fidi mee amma ee xiqqoo dhugaa. Dhugi mee. Amma Na dhagee gaadde ani amma. bakka 2,000tti sirraa deebisa. Ati beektaa nama nagaati. Miskiina fakkaata. Eh? Sanuun dalaganne har'a dhiyoo tanan dalaganne liqiin na fixan Oromoon bakka liqiin na fixan hin kafalan. Ani san beektaa hojii tiyyaa miti. Hojiin tiyya deemeetuma lallaaluudha. Si bardeetiin ni jira as keessa gizee. Ara meeshaan hin jiru bar meeshaan hin jiru bar. Akkanumatti taa'u jira. Ee ani dala Yoom bakka bantan? ati torbaan afur sadii ni ta'a. Oo gana an bantani. Ee. Ee isin agarre beektaa. Akkanumaan ta'a. Koddaan naqadha. Koddaan hin jiraa? Kodda bishaan irraa sii naqa. Laa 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 qullaan hin jiru irraa dhuyde. Homaa fudhadhu qaruurumaa hojii fudhadhu. Qaruurumaa hojii fudhadha? Ee homaa Okay as deebi'e olii biddeena kana asin kaa'e. Hayyee hayyee. Shurbaa sanis ijoollee ittiin kan Hayyee dhageessa. hayyee. An amma irra sii darbaa taraa dhuftu gizeen dhufu ammoo waan kana yoon arge irra siin kutu beektaa. Baay'ee galatoomii. Maatii nama gaarii nama dansaadha. Hin kaasa baay'ee galatoomii. Galatoomii. Alhamdulillah. Aboo kiyyaadha maata akkanumaan harkadheemi. Egaa akkana taate guyyoo akkanumatti deddeemee nyaadhee dhuga haboo. Alhamdulillah. Qaruuraallee fudhi jee asuma jala kaayaafi. Salaam alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نجاة فيان نجاة نجاة. Nuti warra galii guuruu yoomuu kan as gabbaatan. Turre egaa si baane turre turre jirra. Si dalagaa bitti kana. Mana kiyyaa dalagaa asitti amma Mee duba isin eessa jirti? nyaata naa godhuudhaaf kutte manatti deebiti. Nyaata godhuu kuttee? Turtan asuma jirtan? Turre turre hedduu turre Akkami isin agarree baraan yeroo hedduun as deddeebi'a isin agarree. turre jirra siin nu harkini malee turre turre Turtan? turre. Takkaa maallaqa kafaltanii bikka kana galii. Magalii takka kafallee hin beeknu maallaqa maali? Hayi bikka kana kattitee san bara lafti tun ta mootummaati. Bakka kanaa maallaqni kafalama abbaleetitti. Laazima laazima kafalamuun dirqama beeku. Dirqama kafalamuu qaba. Na amma kuma jahaan sirra kataba. Maallaqa maali? Maallaqa maali? Maallaqa bikka kana kattitee. Bakka tana akkamitti maallaqa kafala gidaara jala gurgurachuu jira nuti. Gidaara jalan kafalamu eenyu jee? Nuti hin beeknu hin beeknu dubbii kana hin beeknu. Mee ayyamaati waan itti waajjira dalee dubbii xalayaa nu garsiisu. Nam meeqa akka jibaan akka nu nyaatee jira nuti. Nam meeqa akka jibaan akka nu nyaate amma dura. Eenyu si nyaate? Nama hedduun na nyaate ayyaa. Sana nama sana kas. Mee fidi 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 xalayaa ta'e baajii ta'e fidi dura si ilaalla. Amma dhiisisan sin garsiisa waraqaa mee buna naa buusi mee. Siifin buusaati waraqaa san na garsiisi maallaqa na gaafachuu dura. Buna ati gurgurtu kana laaleetiin akkasitti kanamaaf ta'u akkasitti san booda waraqaa si garsiisa mee buna naa buusi. Dura ati xalayaa na garsiisi achi hojjechuu keetu shakkii hin qabaane. Nam meeqaan nu nyaate akkatti amma dura. Ati takkaa na agarre malee jaartii ta'e gaafadhu yeroo gandi kun hundi na beekaa bara. Xalayaa yeroo garsiiste malee akkamittiin amanan? Achi hojjechuu kee maaliin hin beekan? Nam meeqaan nu nyaate akkatti? Nama hundaan na beekan hunda gaafadhu deemi. Dura xalayaa na garsiisi. Xalayaa na garsiisi busii si Xalayaa bitaa. sin garsiisa kun rakkoo hin qabu akkana godhe amma titicha kanaaf illee 7,000 sirra taa'ee amma. Mee dura xalayaa na garsiisi afaan na sobuu miti. Nam meeqaan nu nyaate akkatti? Jetteere waraqaa. Jee jee dura fidi fidi xalayaa achi hojjechuu. Poolisa fideetii si qabsiisa. Bikka kana ayin si kaasa arguuf ta'e. Poolisii maal fidee waan si waliin qabsiisa hayyaa. Yaa Rabbi na baasa kana daran isin na dhufe yaa haaliqa na baasa. Yaa Rabbi na baasa. Inuma ajaa'iba qaban nyaatuun nuti nyaachuu nu baran nuti manni hayyaa baasa fidan amma fa'a hangana irraa hin kafalaa maallaqaan.